Haay haay hordoftoota kiyyaa, har'as hadiyyaa madaamiin tiyya naa bitte isinii argisiisuu fi hadiyyaan kun turee jira jechuudha. Kan iidati hanga shawaali walumatti jechuudha. Kanaafuu waraabuu waan natti hin tolleef har'a natti tolee xiqqoo jennaan argadheennaan gisee argadheennaan waraabe. Hadiyyaan isa kana fakkaata, walumaan laalla. Walumaan laallaa jechuu, tokko tokko isaatiin bannee bannee walumaan laalla jechuudha. Inni kun halaawaa waan tokko tokko asuma taa'e. Inni kun immoo qamisiidha. Akkuma asirraa argitan kana inni kun qamisiidha. Wallah Allah Allah Allah. Arabni huccuu babal'aa babal'aa kan namaa bitti. Babal'aa hanga inni bal'atu ana lama hin fudhata jechuudha, nama lama hin dirachiisa jechuudha. Nama lama hin dirachiisa akka inni bal'atu. Inni kun isa tokko, kun qamisiidha, babal'aadha jechuudha. Arabni uffata yoo namaa bittu babal'aa babal'aa malee namaa bittu jechuudha, hordoftoota kiyya. Okay, inni kun isa tokko. Inni kun immoo isa lammataati. Walumaan laala, jalqaba irraa hanga xumuraan afaana tura. Kun xiqqoo hamaan jedhu. Hadiyyaa iidati jechuudha. Inni huccuma mana keessaa godha malee huccuu xiqqoo xiqqoo babbareedu kana hin godhadhu. Maaliif? Iddoo hojii waan ta'eef maal godha? Inni kun qamisii lamaaf qamisii lama. Kan itti aanu immoo walumaan laala. Kan itti aanu isa kana. Walumaan bannee ilaallaa jechuudha. Wow wow wow, isa kana kanatti tole jechuudha. Sixootan natti tole isa kana jechuu, qabisii kana lamaanirra minxaa fi salaata. Mashallah, baay'ee bareeda minxaa fi salaata. Akkuma asirraa argitan kana minxaafii salaataati jechuudha. Kan ijoolleeti. Nama guddallee fintaa baay'isuu baay'ee bareeda jechuudha. Isa kana hadiyyaa iida isa kana jechuudha. Kan biraa hoo walumaan laalla. Kan biraa immoo waa shittoodha. Walumaan bannee laalla. Walumaan bannee laalla. Akkuma asirraa argitan kana. Maali maqaan isii? Royal. Sirriitti mul'ata. Kanallee gaafa Itoophiyaa galle abbaa manaa keenya biratti afuufanna. Mana namaa keessatti haraama. Dubartiin shittoo afuufattee dhiira fuuldura baate akka waan zinaa dalaydeetitti lakkaama jedhanii ulamaa'in jechuudha. Kanaafuu deodorantii waan bobaa kana jalatti afuuffatan qofa bicha, akka fooliin bobaa kana jala nama hin dhoofne isa bicha fayyadamuudha jechuudha, isa xiqqeessanii. Shittoo mana namaa keessatti hin barbaachisu jechuudha. Abbaan lakkii rabbiin irraa naa gaafatu jedhee afuufatu, ka itti fayyadame boru ibidda jahannam jalaa tiifame jechuudha. Rabbi nama ibidda jahannam jalaa tiifamu rabbi nu haa taasisu. Ka itti aanu immoo isa kanaa jechuudha, sixootan. Mee kanallee walumaan laallaa. Maali kun? Wanni ittiin guurre hin jiru. Kuni chapstickiidha. Ka afaan kana dibatanii amma isalleef gizee hin qabnu, gaafa gallu faafaa jennee dibannee galla. Gaafa asitti nun barbaachisu, kushiinaa keessa waan deemnuuf jechuudha. Immoo ijaazallee hin baanu, ijaazaa hin qabnu warri xalaba akkasii ayimmacheem jechuudha. Mee isa kanallee walumaan bannee ilaalla. Inni kuni maali bada? Wow! Shit. Akka hordoftoota kiyya, akka itti aanu shittoodha. Isa kana fakkaata. Hadiyyaan Ramadaana hanga Iidaa hanga Shawwaalii jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota, hordoftoota YouTube channel kiyya jalatti argamtan, salaamtan kiyya qilleensumarraan isin haa gahu. Hunduma keessanuu alaa biyya keessaa, xiqqaa guddaa, amantii, kutaa, ganda osoo hin jenne, baga jiraattanii. Warroonni jalqabarraa hanga ammaa na hordoftan, hedduu hedduu naaf galatoomaa. Galmi keessan dachaa haa ta'u, umrii dheeradhaa, bakka jirattanitti Rabbiin isin haa tiisu isiniin jedha. Hedduu naaf galatooma warroonni na jajjabeessitanii asiin nageettan. Ammallee like, share gochuun dagatina. Viidiyoon kiyya isinitti tole na jajjabeessa, 10,000 na galchaa isiniin jedha. Channel kun channel keessanii, yoo isinitti tole ammallee maatii naa ta'uu na jajjabeessuun dagatina. Warri durallee like, share naa godha. Warri jalqaba warra hanga ammaa na faana turtan, hedduu hedduu tokko naaf galatoomaa isiniin jedha hordoftoota kiyya. Warroonni haarawaa taatanillee welcome, ani haa dhufuu, baga nagaan gama YouTube channel kiyyaa dhuftan. Isin simadhee jira, ani haa dhufuu, welcome isiniin jedhee jira. Baga nagaan dhuftanii seenaa YouTube channel kana, maatiin YouTube channel kana ta'a isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyya, har'a sixoota iidaa isinitti agarsiisee jechuudha. Kan hafe maallaqa jechuudha. Isa kana dhibbillee ni jira, shantamillee ni jira. Walumaa gala kun 50, 10, 5 jechuudha. Sixootan kana fakkaata jechuudha. Kan guyyaa iidaa, hordoftoota kiyya, sixoota iidaa arganne kana keessa ijoollee mindaa ofiituu kadhaan argattutu jira. Namoonni tokko tokko, akkuma beekamu, namoonni tokko tokko sixoota namatti hin kennu, namaaf hin kennu jechuudha. Kennaa guyyaa iidaa uffatallee namaaf hin bitu. Abshira, horii argattanillee kan argatinillee abshira, homaa miti. Rabbiin isiniif haa laaffisu jechuudha. Namoonni tokko tokko mindaa ofiituu kadhaan kadhaan argataa jechuudha. Mindaa ofiituu kadhaan argata jechuudha. Kennaa dhiisiti, kennaa dhiisiti, mindaa ofiituu kadhaan argata. Kanaafi alhamdulillah, nuti sixootaa isaanillee abdannee manaa hin baane. Fuuraa keenya kana kan xuruurrannee dalaganne kana argannee, nagaan jiraannee, nagaan biyya keenya yoo galle ne'emaadha jechuudha. Kennaa arganne kana warroota hin argannetu qalbiin isa caba jechuudha. Maaliif? Warroota mindaa ofiituu kadhaan argatutu jira jechuudha. Kan uffatallee hin binne hin jira. Namni hundi tokkoo miti, namni hundi fayyaalessaa miti, namni hundi kennaa namaaf hin kennu jechuudha. Kan uffata iidatuu namaa hin binne jira. Ilifoormii dalagaatiin alatti uffata namaa hin binne jira jechuudha. Rabbiin isiniif haa laaffisu, isinitti hin dhagahamini. Alhamdulillah, Rabbiin abbaa ofii fedhe namaaf laaffisa. Kennaan xiqqoon qabdu, homa argatanitti, birrii 10s argatan, 5s argatan, 100s argatan, kasanii olillee argattan, waan Rabbii isinii laaffise jechuudha. Xiqqoo argannetti illee alhamdulillahi. Teenna tafuuraa keenya xaarree fidatan, Rabbi barakaa keessa nuuf haa kaayu. Horii sammaraa dhabdanii isinitti hin dhagahamina jechuu barbaadeeti. Obboleeyyan kiyya ni beeka, kaffata. Uffata iidatu isiniif hin binne hin beeka. Ijoollee uffata iidatu hin bitannetu jira. Uffata iidalluu kan bitanne, kan sixootaa hin kennineef, waan tokko tokko waan isiin barbaaddu hin binneef ni jira. Kan maallaqa ofiitiin bitattutu jira jechuudha. Kanaafuu wanni hunduu inuma jira jechuudha. Kan argatus kan dhabus inuma jira. Kanaafuu Rabbiin haa laaffisu. Rabbiin fayyaa fi humna keessan keessa barakaa isiniif haa kaa'u. Walumattuu fayyaa fi humna keenya keessa barakaa nu haa kaa'u. Fayyaan humni keenya yoo jiraate dalagannee Ka kana caalu finnaa jechuudha homaa miti. An amma hamilee namoota waan dhaban itti akka itti dhaga'amu hin beeka. Hamilee isin hin cabini, isinitti hin dhaga'amini. Rabbiin guyyaa keessa isin haa laafisu, Rabbi giddii hin qabu. Kama jabaatu kana guyyaa keessa laafisuun mala. Rabbi isin haa laafisu hordoftoota kiyya. Kennaa argadhe kan isinitti argisiisuu osoo hin taane namoonni dhabdan ni jirtan. Namoonni tokko tokko kaa warqiin bitamuuftu jira, ka maallaqni guddaan kennamuuftu jira. Maaliif hunduu akkuma carraati. Hunduu nasiiba jechuudha. Hunduu nasiiba. Rabbiin isiniif haa laafisu. Waanan kami ka itti yaadamu ka nama cinqu kami ka mindaa ofii dhabee ka haalli ittiin jiraatu dhabamee cinqameetiin hin jiraataa jirutu jira jechuudha. Nummoo waa'ee sixootaa, waa'ee kennaa, waa'ee kaanii yaaduu fi osoo hin taane warroota haalli ittiin dalagatee minda ofii sanuu argatee kabajaan jiraatu dhabee dararamutu jira. Saniif waan akkanaa kan irraa dubbadhe jechuudha waa'ee kennaa iidaa kanarratti jechuudha. Kanaaf Rabbiin isin haa laaffisu waanan nuti nagaan jiraannee fayyaa qabaannee humna qabaannee yoo dalaganne maallaqa fiduu dandeenya jechuudha. Yoo nu fayyaa hin qabne yoo nu humna hin qabne yoo nuti hin dalagatiin arabni illee nu hin barbaaddu jechuudha. Kennaa nu kennu dhiisiti mindaa kennaa nu kennitu gaafa nu fayyaa dhabne. Kanaaf Rabbiin nu dhibinii hin jedhanii nu dhibii nu fayyisi jedhanii Rabbi yoomuu fayyaaf nagaa nu hin dhabini nagaan biyya keenyatti nu haararu. Kanaaf hordoftoota kiyya kennaan kiyya karraa kana fakkaataa waan hedduu na dhageeffataniif naaf galatoomaa isiniin jedha. Akkuma argitan shittoo minxaafii salaataa kana fakkaataa kennaan kiyya ka iidaa kan har'aa akkuma isinitti argisiise wanni waan sixootaa wanni hafe hin jiru wanni isinitti argisiisin. Wanni isinitti hin argisiisin hin jira. Inni kun immoo halaawadha jechuudha. Inni kun halaawadha. Akkasii wanni hafe wanni hafe yoo jiraate waan akka tas waan akka tasbee kana jechuudha. Tasbeen sunillee baay'ee das nama jetti. Maashaallaadha. Waan akka tasbee kana waan akka sujaadaa wantoota keessa das nama jedhu keessa jechuudha. Qamsiidhaan illee kan tasbeen maashaallah tasbeen kana subhaanallah jennee itti fayyadamuu dandeenya. Tasbeen kun baay'ee bareedaadha. Yoo kana fakkaata asumaan godhachuullee ni danda'ama. Kana fakkaata natti hin ta'u xiqqoo xiqqaadha. Kana fakkaataa sixootan kiyya kan iidaa hordoftoota kiyya viidiyoon kiyya isinitti tolee na jajjabeessuu hin dagatinaa like share gochuu hin dagatinaa subscribe gochuu hin dagatinaa aga viidiyoo biraatii walitti deebinutti baay isiniin jedha hordoftoota kiyya baay baay. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Aga viidiyoo biraatii walitti deebinutti turtii gaarii hordoftoota kiyya.